Tokko wayii fa'aa nu kennan xaasaa fa'aa. Xaas tokko illee dhaabnee maatii manaati gargar akkanumaa kukkunnee cirraa joogum xaas tokko fa'aa dhaabata. Argeen bitan sunumaan jira. Gochumaan beela. Rakkoo keenya baay'eedha. Kan dubbatanii kan dhiisantu namaan gahu. Waaqumaan har'a ga'uunu waan akka guyyaa boriis isuma of harkaa qabaame. Rabbumatti harka qaba. Rabbi dureessa inni keessan baasinna. Loonnu nammuu maal nyaateetu ka jiraatu iyyuu akkamitti jiraata? Kottu. Wanni nu nyaanne duri looniree cufa gagabbatte meeshaa illee jedhumatta. Amma ilmee malee waan qabnu ilmee teennan waaqnu baasii kee jirra. Rabbiin ilmee teennan nu baasin ilmee walii yabsodaan. Booda deema. Ani kan isiniin jedhu torbee 2 booda deebi'een dhufa. Midhaan xiqqaa waan na jiru waan akka midhaan wayii isinii fideenii dhufa. Kottaa isinillee kottaa. Kottaa isinillee. Ana kana warra dhaabbata takka jira. Dhaabbata jirraa jedhamu kan uummata Oromoo jira. Warra Booranaa deemee gaafadhu. Akkamit jiranii jedheen erge. Torbee taanu deebi'ee yogguun dhufu waan qonqoo kana fidee dhufa isin ammasitti dhaatiin. Waa ittiin bitadhaatillee. Si kenneeraas. Warri fudhatan hin deemina. Jalaan deemina. Ol kanu jalaan deemina. Adaraan deemina. Hagaa deebi'ee dhufutti waliif liqeessa. Anmoo waan danda'eetinii fideen dhufa. Si kenne si kenne. Haa fudhattees. Yoo Fulee ejjitanii hin cocho'ina. Fulee ejjitanii. Nama waa argatee jiran harka gargaara. Wanni humnaa sun. Hin fudhanne taayi. Ati hin fudhanne. Achi margee. Namni fudhate keessa akkan godha. Kan waasinii gooti jedhee miti bara. Waam akka bunaatti. Kan fudhatin eenyu jira? Eenyutu hin fudhanne? Warri garana jirta fudhate. Isin fudhattanii jirtu? Eewu ta'a. Ati fudhatteetta? Tulloo jaartii sunii tammaan tan gurraatti. Hin fudhanne? Haa ta'u. Bakkuma tokko dhaabbata. Toltu sanii huban. Bakka. Hin dhumne. Namaa fuudhuu jirta? Sii kenneera jalqaba. Reefumaan sii kennuu jiraame? Reefuun laachuuf jira. Ani daa'ima eenyu qasiin Kottu mee hin deemin. Kootti hin deebineedhaan. As deebi'atu. As deebi'aa amma warra amma fudhatan akkas tura. Akkas tarreessu. Akkas deebi'a. Achi gamni takka deebi'a. Warra fudhatan qofa. Ayyo as kottu. As kottu. Ayyo as deebi'a. Dhaabadda. Ol keena jalaan badna akka toora qabadha. Ittiin sinii dabalaa. Akkasuma qajeelaa yaa jedhu. Akkasuma qajeelaa. Fudhattee sii kennite. Mucaan keedha ayyo. Naa meeqa ta'e? Naaf galcha. Dhiifama naaf galcha. Akka ishee wal ga'uu qabdii miire. Fudhattee taata jalqaba. Ijoollee qabda? Kottaa waan isinitti maate. Warri amma fudhatan fudhachaas kottaa. Kottaa isinillee. Haa ta'u. Kana qofa hojjetu. Viidiyoo seef goota. Qofa hojjetu. Shaawwii barbaadan. Akkuma jirtan meerri mucaan tun adiifati. Warra jiran kan haadholii akka kana jiran maqaa isaanii naa galmeessi. Har'a osoo ammaan har'a Ganaaf maar isin na dhaggeeffadha lamaan na dhaggeeffadha. Haadholii kan akka isaan jiranitti maqaa isaanii haga ijoollee isaan qaban. Liistii isaanii guutummaa isiniifan bilbil. Torbee lama booda yoo baay'ate torbee lama. Beelli beellama hin qabdu beektaa. Yeroo barbaadden nama balleessite. Namni kun osoo nuti jirruu moo waan xinnoo qabnaame qabnaaf miti bar waama qabnu waliif daddarbanna. Akkas waaqa isaan gargaaru. Argita namoonni kun dirqama na dhaluu qabaniidha haadha kiyyaami. Nuyi Oromummaa keenyaan kanuma duwwaa walii gochuu danda'a. Torbee yoo baay'ate torbee laman tura yookiin naman sin erga yookiin mataa kiyyaan deebi'een dhufu. Haadholii kana haadholii qofa maqaa haadholii qofa dogoggortullee maqaa isaanii naa fudhatta haga ijoollee isaanii naa fudhatta jireenya warraas keessa jira isa booddee niin deebi'a maqaa isaanii sanaan laannaaf si'i atiif ati. Isin waan ittiin sochootani waan ittiin sosochootan ani isiniifan kenna. Maal qabaare kun oolaa fixean. Oo jira. Dhiisaa misa nama jechuun dhiisa waan amma waan kana waan akka tokko waa hubadhe. Oolma sadii jira gotta taa'ama osoo. Isa laala waa hubadhaan lama lagisu kan uummata namaan waan dhiisa. Islaan birrii na galisa ni kenna namaan isa waaqisi kennu waaqisi kennu waaqisi keessa baatu waaqisi Aga sanatti isin jajjabaadhaan deebiin hin dhufa. Waan nyaataan Akki taate isin laalanii fi isin jiraatu. Akki isin laalan. Kun laala wanni isin oolmaa sun. Oolmaa sadii jira hoo jiraata suni. Kun kamamma si dhufti wanni godhi. Kamamma si dhufti. Haa ta'u. Kaan ammoo waaqisii kenninna. Atillee ammoo akkuma ati nuu yaaddeetiin jette waaqillee si yaadinna. Sanillee akkas. Isi ulmaa sun meeqa homme garan lakkan dura kan gorsu. Ila. Ka Maal goota ta'e? Isi ulmaa Ayyoo ijoollee kana. Finaalaa. Ayyoo isaanii. Hawulmaa sun bil deema hawulmaa hawaa soorama fallaan. Niin deemna. Niin deemna rakkoon jiru. Kanuman siniin jedha. Ilaalle amma kiyya maatan barreesse si kennu yoo medin tawarri kana ta'an. Silkii si kennaa Ijoollee asitti aan fuudhee Dhufuu jirta. Ayyoo. Si kenneeti. Waan waan qabu. Asii gora. Akkan gora. Ijoollee xiqqoo tan kaasa. Akka namni nu hubachaa deebii hawaasa keenyaa. Akkan gora. Akkan gorsi ijoollee. Dura akkan gora. Akkan gora. Egaa dhiifama ishee. Suuraan naa deemsisa. Galaan bisanii barreessa. Daa'ima meeqa? Suuraa akkana. Daa'ima meeqa qabdi? Hello. Dhaddacha. Saantima xinnoo tokko qaban ta'ame. Moo fixa? Duuba kan. Taa'ee feessa? Wallahi niin fixa. Ayyee. Walumaan ijaajja. Dhiisaan bakka duuba. Hin deemna. As baankiin jiraa? Akkam isa wayyaa obboleessa. Baankii aan rakkoo qabu. Rakkoo qabu walii aan ajja katamaa. Tokko jira jaarsa tokko agarree. Salabeetta jaarsa dilloota kalee.